Qosaa irraan tana maali ati moggaa bitaatiin kaate moo mirga? Bitaaniin kee hoo. Tanaaf milkaa'uu dadhabnee haa. Ilaamaa finne tuchuu. Yoo muccuu tana fixxee dhiisu deemta duba. Meeshaas kana si eeggatti waa meeqa siin hin jenne. Niin dhiqa Yoo meeshaas. muccuu dila kana fixxe duba huccuu hanga kana ilaamaa irra teessa. Kai meeshaas liitaa kai lafa. Ayyesaa. Maali ilaamaa hanguma kana moo ilaaf lafa kallee hadarra. Bilaashi kana kana dhibba si kabale. Niin dhiqaa bara ammaan dhiqaa. Ayyaa kai meeshaas garsiisa. Ayoo soo kana finne yoo maallaqa bilaashi si kabala. Wayyaa rabbii kiyya huccuun hanganuma tan dhiqaa hin qabne hanga. Huccuu maal qaba huccuun hanga bu'u hanganuma. Wayi si gaachaan kun dhiqaa qabaan se. Baabaa uffata kanaan dhiquu deema har'aan tana yoo saabunaan gaafa dhiyoo irra hafe sun ni jira. Kama gaafa sami saniin eessa deemu? Ani illee mee deemeetiin dalagaa waa barbaada jedhee. Oh, baabaa as dalagaa barbaaduufi? Ani dalagaa deemee barbaada. Waan takka illee hin ilaalin huccuu tanallee ofirraa dhiisi. Miicini irraan tanaati. Nas hin jee. Huccuu hanganuma qaba. Amma yoo inni kana ofirraa baafadhee qaama dhiqadha jedhe. Deemeetiin dalagaa barbaada. Saabuna illee si bitee waan rabbi nu hire fidee dhufa. Homaa miti. Taa'aa ooluu tana waa hundaa'uu rabbiin deemee beekaa riskii deemee barbaadu wayyaa qalbiin irraa hin cabin ati gisee hundaa'u. Maali beektaa? Haati dhabamteedhaaf abbaan ilmoo guddisuu hin dadhabu. Dhugaa keeti. Waa hundaa'uu akka haadhaa sii ta'eetiin akka abbaa sii ta'ee waa hundaa'uu sii ta'ee si guddisa. Qalbiin tee hin cabin irraa. Deemeetiin hagaan lubbuun jiruu ciccitee waa hunda barbaadee si jiraachisa waan feete hundaa'uu si godhuu danda'a. An hagaan gartee muraada kee arkutti haga hiree kee bareedduu arkutti rabbiin nan ajjeesini. Umriin waa dheeressu waa hundaa'uu an jiruu tee bareedduu arkuufiin hawwii qabaa beektaa. Kanaafuu qalbiin si cabinaa. Waa hundaa'u siif jira. Akka bakka ummaa keetii waa hundaa'u siif ta'eetiin siif jira. Waan takka illee qalbiin irraa hin cabin mootii. Kanaafuu amma deemeetiin dalagaa tana barbaadee deebi'a. Waa miicullee firaa dhiisiiti. Anuu gizee siifin deeba gizeedhaan siif bilbila. Ayyoo garuu wallaahi. Bilbilallee bilbiluma ol irratti si bilbila gaasilaa bilbila hin qabu. Bilbilee sii bita. Bilbilallee sii bita bilbiluma. ol irratti sii Atummaan nagaa na qabaadhu Ayyee, baabaa homaa homaa takkallee. miti. Rabbiin sinaa kennee homaa alhamdulillah takkallee rabbil irraa yaadini. aalamiin. Yaadii waa takka illee deemen deemu. Nagaa naa ture gaarii mootii. Huccuun sun xurii qabdi baabaa. Umaan dhiisi waa takka illee hin taatu. Naaf taati kanallee biraa hojii walitti qabiiti. Nagaan naa ooli. Ayyee Turiin baabaa. qabu biraa shaaniin deema. Wayyaa rabbii kiyyaa. Yaa rabbii Allah ana ta'anaa tanas sadarkaa guddaarraan nagaa nama abbaa fi gammachiisu na godhi goytaa kiyya. Yaa rabbi nama jazaa abbaa kiyya kana deebisu rabbii kiyya haadha abbaa kiyya ka haadha haadhallee abbaallee obboleessallee obboleetti ta'ee asiin nagahii kana. Nama jazaa isaa deebisu yaa rabbi na godhi yaa rabbi yaa Allah goytaa kiyya. Yaa rabbi nama anaan boqotu isa godhi gaa goytaa kiyya anaaf dalagaa naa hirtee akka goote si beeka rabbii kiyya yaa rabbi kana keessa nu baasi. Obsi biyya guddadhe ammas ga'e kana mara obsinee as geenye yaa rabbi yaa Allah. Akkam nagaa? Nagaa mi? Fayya akkam nagumaan? Fayya. Fayya akkam? Nagaa. Nagaa alhamdulillah. Yaa Ayee. kiyya waa si gaafadhuu barbaada. Ayyee. Dalagaa wayii barbaada. Dalagaa akkam mana kana waan jaalu arkee. Eh. Dhufee akkami dhiyootan illee dhufee asii si dhabee deebi'ee beekta nama na dubbisu dhabee Ayyee. deebi'ee akkasii mee dalagaa Dalagachuu. barbaada. Dalagaa barbaadda? Eh. Ayyee dalagaan numa jira. Ayyee dalagaa siif argina. Ah. Mee koo siin garsa. Hayyee. Dalagaan hedduutu jira. Tanfaa dandeessa mi'ati. An kana uumaati irra na keessa hundaa'uun hin danda'a waa takka illee. Hayyee. Dadhabuun qabu waa takka. Amma mee kanallee akkaan xiqqoo ol guuta. Ati dalagaa bareechinaan ni jira keessallee siin nagaa eegali. Hayyee. Kanaanis Eh. ol guura. Eh. Hai. Maaliif teessa hoo? Bakka arumaan fudhadhee bara. Ha? Egaa reefu dhuftuma jira. Kai dalagi amma seentee meeqana? Ati amma tarii as tarii As daleenee nuti qaamota meeqa daleenee hin teenye kai dalagi. Egaa isin kafalan isin. Ta kafaltii maaltu seen ga'u gaafa itti booda ni hirama maallaqni addaa kafalama. Ayyee waan takka illee hin dalaga. Kai dalagi osoo hin dalagin maallaqa baruu feeta. Maal akka suman gaafadha kana maqaa. Ana dubaan kaashariidhaan fi hojjetaas keessaati. Ayyee deema. Waliin qixxeessu jiru andarsaas keessa jiru. Dhiifama dhiifama. Dalagi ol ka'e. Yaa Rabbi fi tana naa qoodi. Yaa Rabbi ati maal haa godhu mee? Jiruu tan hunda naa qooddee yaa Rabbii kiyyati. Yaa Rabbi yoo uummata na keessaa na dabarsite. Eh? Odoo gartee silaa waan feetallee taate yaa Rabbii kiyya. Hiriyaan ilmoo tiyyaa na dalaysiifti har'aan tana. Naan loltee akka feetetti. Sanuu qarshii haga kanaa kafalan hin beeku. Muciyyuma tiyya takkittii tanaafin. Kana hunda ciqamu malee silaa lubbuu tiyya takkittiidhaaf akkatti hin rakkadhu. Ah. Amma yoon taa'ee dhufeen naan lola. Hiriyaa ilmoo tiyyaa na dalasiiste. Maaluma haa godhu. Amma mee dhufellee kunillee mee dhufee dhufee fakkaatti mee yaa rabbi. Maallaquma wayya naa kafalamu dhiiroo akkam. Maal? Bara garee buttumaan jira bara ati nan garre malee. Si barbaadee dhabee bara bishaanuman barbaade bishaan naa beekee bishaan namaan qicanii bishaan. Isaan kun isaan kun hiriyaa ilma kiyyaati. Kan naan lolu kana. Maal jette? Bishaan hin dhuganii? Ni dhiigaamee dura dalagaan gara fixi gaari. Biyyoon xiyyaa hin dhuyne akka teessii. Bishaan maaliin barbaadaa? Eh? Dalagaan beeku. Nin beekaa mi beeknaan hin seene. Hin beeka. Hin deemu. Sanillee akkas godhuu qabdu ture. Fixa. Ayyo boru nin deeba borus nin deebaa miree waan ta'u. Boru deebii garuu kan isin du'an. Amma yoo feete aannan illee dhuguu dandeessi garuu gizee dalaga jirtu safaadhaan jirta. Ayyee. Kaarraa san boru sun qabdu. Ah boru nin deebaa miree ganamaa hin dhufa boru ganamaa laala. Ee amma deema. Ganamaa hin dhufa boru. Ee deem deem. Isaan kaa'anni kana. Asumara godhi. Asumarraan kaa'a. Salaamu alaikum. Waalaikum Nagaan. Nagaa. Wanti ni jira. Maalli? Daakuu. Daakuun hin jira. Naakin kiiloo takka. Salliixa ni qabda? Hin jira salliixa. Naakin salliixaas. Salliixa haa qabee. Ka xiqqaa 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 kan xiqqaa. Baking powder. Baking powder. Tokko feetanii? Tokkuma. Wanta ni qabda? Maali? Soogidda. Soogiddi. Saabunaas naa kiyyaa? No. Saabunaa xiqqaa naa kenni. Maal dhokee jirtu? Maal warra guru naan jeen itin. Gulgala kana cabsite? Ha manaajarri warra guru naan jeen warra guru jira baran. Manaajara warra guru naan jeen warra guru jira. Dalagaa maali dubbiin jaa maali? Maali? Laal waan balleessu jiru. Hin cabsine waan lafa jira kuniiti waa kiyyaan kun akkanumatti kaleessa bakka naan lolaan. Argaan jiraami. Namni kam waa Hin cabsine waan takka illee waan hin cabsine qabu kaleessa. Ani duraanuu dalagaa hin dandeessu beekta. Maaf hin dandeenye waan itti kaleessa. Kophee narraa. Eessa? Si harkuuf narraa bahi. Waan dalagadhee duuba kamiin ta'a? Kunoo. 60, 75. Ha? 75. Ka xumuraa meeqa? Ka xumuraa 70. Yaaboo takka 60 naa godhi. Hangas maa beeku gatii biraan qabu. Kunoo. Kun 500. Ha? 500. Xiqqaan qabda? Umaa rakkoon qabatu hisaabbadhu. Hayee kana. Kastamaraan walumaan jira malee. 25. Kunoo. 30 kun. Bakka kanarraa dhiisiiti kana hanga kana naaf himi yaaboo. Kan hin lakkisan. Maallaqa hangana malee hin qabu 200 callaan qaba. Umaa rakkoon qabu yeroo dhibee jira. Hayyee kan waliigalatti kana herregadhu naaf himi yaaboo. Kun 30, 50, 80, 70, 150. Kana hojjaa irra geessine 650. Laal ammaa hanga tana tun hangi tun meeqa? Kun 150. 150 taa'ee 50 naa deebistee timaantimaaf shunkurtaa irraa bitee wayyaa rabbi kiyya salliixas hin qabnu gaa. Umaa rakkoo Kun kanarra xiqqaan ni jira? Hin jiru, hin jiru, kanarra xiqqaan kanuma. Fudhu, umaa rakkoon qabu abbaa keetirraa yeroo inni dhufe irraa fuudha. Nin fudhadha? Walumaan jira, rakkoon qabu fudhadhu. Baaba hiyyatu sun inni fudhadhaa inni danda'ee ni kafalaa? Umaa rakkoon qabu kanuma irraa fuudha. Waan dalagadhe naan kennitu. Haga kana moo kanaan dalagadhe. Kanaaf si fannu jedhu. Deem. Deem narraa bahi. Hayyee miti sanumaa waaqayyaa mire sanumaa naa kenna. Bahi narraa. Kanaaf si kafalchisaa. Qoy qoy. Hin deemu. Oma xiqqoo dalagadhe san naa kenna. Naa kenna. Oma san naa kenna. Maaliin gala duuba maan tana? Ayya kanaaf kuma qabadhu. Hayyee isaa. Fide homaa rakkoon qabu fide. Fide akkasuma. Akkanuma qabi duuba kana. Hayyee. Hayyee galatoomiyaa. Ayyee dhiyaatu. Hayyee hayyee. Hin badin, hin badin. Hayyee. Hin badin, dhiyaatu. Yaa Rabbii kiyyaa. Wayi awwa ati moo qosaa irraan tana maali ati moggaa bitaatiin kaate moo mirga? Bitaaniin kee hoo? Tanaaf milkaa'uu dadhabnee haa. Wayi ajaa'iba qabda. Ajaa'iba wallaahi. Mee kofo. Mee kottu meeti. Milkaa'uuf deemnaan saa. Pilaana takkaa dhooynu. Eh? Pilaana takkaa dhooynu. Kiyyaan kun nama maallaqa qabu na fakkaata. Ni fakkaata. Dhaga'i. Akkana bootaa fi kanaa miti dubbiin maaltu jira ni beektaa? Qomee tokko dhufe. Bas irra dalaynaa. Eh, wal lola. Abo luchee ati boo maali ati? Maali? Dhiisi abbaa ati dhiisi ni najjeessa mucaa kana dhiise. Dhiisi. Xiqqaadha bar. Mucaa sirri xiqqaadha. Mucaa xiqqaa waan Maal xiqqaadha kun? Ati jajjabduu isa laaltee na gartu nama narra guddaa. Niin daana. Niin daana. Mucaa takka illee mucaan daa'ima bar. Daa'ima mucaan kun maal godhu? Bari isaan na jarjaree bara. Ayyee deema deema atillee hojii nagaa waliin deema. Kottu kottu kottu. Kottu abbaa. Ati koo ati. Kottu kottu dhiifama gaafadha. Waan inni ta'e hin beektu ati nama Dhiifama abbaati. wal gaafadha. Dhiifama wal gaafadha. Sawa ayyee. Ayyee bakka dhiifama. Deema atiin karaa deemtu. Galatoome ayyee atilleen galatoome abbaa. Ayyee nageetti. Yo bro, Dalayneef bro. dalayneef meeqa? Yaa Rabbi alhamdulillah. Yaa Rabbi alhamdulillah. Mana gahuun waan tokko dalagaa kanarraa isin ari'an irraan tana. Mee ilmuma tiyya tana maaliin itti kenna? Qarshii haga tana yoo itti kenne maal bitatteeti maal dhiifti? Saabunaan takka mana hin jiru. Yaa Rabbi gaheen irraa guute jiruu tana. Ilmuma tiyya tana illee keessaa na baaftu yaa Rabbi hiree na tolchi. Keessaa nu baasi mee yaa Rabbi kiyya gaa. Akka gaheetti walumaan geessaa. Baabaa! Baaba! Koome! Baabii dhuftee? Si yaamte. Agoodaa keessaa meeshaa tottolchuu fi waan jirree fi jiru addaan baafachuu deema nagaan. Maal bitattee dhufte? Homaa miti na waadaa keessaa meeshaa qoshaashaa chaafuu fuudhee gabaasuuf itti Ok, akkasii. Osoo waan argadhu carraa kiyya shilingii takkaan argadhe. Shilingii mees qabe? Maal duubitti himatun? Walitti qabnee gabaa bira shilingii. Wali gugguurtee guyyaa tokko insha Allah as. Narraa hin yaadin garuu. Dalagaan akka. Dalagaan dhiisi maa takka hin jettu dadhabe akka malee maa takka maal jettu dhiisi. Angizii ati gammadde dadhabbii takka hin qabu beeki gaa. Anis yaa bakkee osoo gammaddee. Alhamdulillah waa takka illee. Uffata illee miiccinee bar saamunaan si eegu jira. Saamunaan jira kaafe oomoodhaaf jedhee eegu ture hin garee. Maal jette? Saamunaa naa saamunaa illee siif tanaan jette dhiqinnaan jettee beere? Hin dhiqne. Borganamaan dhiqama saamunaa fi oomoo nu biti. Maali? Si mukeene? Maatiif lakki? Maatiif miti. Baabii maal taate? Waan takka hin taane lakki. Maal taate ree? Hin dadhabde? Maa itti baaba? Maal taate? Waan takka hin taane lakki dadhabuma malee waan takka hin taane. Wayumaa nyaatte? Dalagaan arganne har'a. Dalagaa dhiisu waa takka illee dalagaan ta rabbi namaa kennu alhamdulillah. Waa takka illee. Dalagaan Asirra dalagaa hin deemne? Deemeetiin dhufee bara dalagaa. Deemeetiin dhufee waa takka illee. Baatii seente ka maallaqa baatii namaa kennan seente. Kanuma guyyaati lakki. Kanuma guyyaati. Waa takka illee yaadin ati. Kanuma guyyaati. Waa takka yaadin. Hayyee waan godhu jirtu hayi godhe. Hayi godhe ofirraa waa takka illee yaadin. Hayi. Niin deebi'e qoshasha kana. Hayyee darbee kottu hayyee. Yaa Rabbi kiyya maaluma jee itti hima. Eessumatti hin gaggate. Maal xiqqaadha kun? Ati jalqabduu isa laaltee na gartuu namni irra guddaa. Niin dawana. Niin dawana. Daa'ima bar daa'ima mucaan kun maal godhu. Bakka ijoollee adda qabeessanittiin iyyaaloo magaalaa tana hin beeku waa takka illee hin beeku iyyaaloo magaalaa. Maal jeetti haa himume agabuu teessee na eegu jirti. Mee akkam haa ta'u maal jeetti haa himu deemeen hatu sa'aan kuttee ganaa dalagaa tana deebee tan barbaadee arka. Yaa Rabbii kiyya. Baabaayyaa. Ol ka'i baabaan dawaa malee qabdi. Ka'i ol ka'i. Taa qabadhiin taa. Hirkadhu hirkadhu koo dawaa malee qabdi. Ammas hin dhiisne mee akkan akkanatti uffadhu qabbana. Ol kaasi kana jala sii kaa baabaa ni qabbanaa lafti. Isin cinqaminni waa takka illee ofirraa dhiyeessu isin cinqaminni. Amma sila akkam mataan fasu. Wayyaadha lakki. Irra wayyaa alhamdulillah. Alhamdulillah rabbi maal jedha. Ayyee baabaa. Dhiphatin. Kanaa mika ganama. Tole. Ni fayyita yaa? Wayin siimuu fedha. Amma baabii gaatis dhukkubsattee mana ciiste. Ammaas dawaa kanaas fi nyaata si barbaachisaati. Mana keessaa waa hunduu raashinnis waa hundiyyuu dhumatu jiraati. Kanaafuu dalagaa barbaadachuu qaba baabaa. Mee dalagaa atiin ijoolleen tun. An deemee bakkayyuu seenee dalagaa tana adda addaa waan akka jetii hin barbaadu. Dalagaa tanuma harka dalagee si fida. Mee adda egaa eessa deettee dalagde mee atummaa Kunuu jiru maal baabti islaan nasiif himaati. Gabbahee waan riskii kiyyaa waan rabbi naa jedhe sillee Maqaa jedhu hin rabbiin balleessu numa arga. anumaatu har'aa fi borumaa waa takka Maqaa miti laal maqaa nyaanneen bullu baabaayee asuu Haa maal jettee barbaaddatte mee dalagaa tana akkam jettee dalagde? Laam tiyyaa amma nu biras bira intaloo teenya tana dura tana ni beektaa miti namaan namaan deemtee huccuu dhiqxee meeshaa dhiqxu kana isii nama bakka Siif tokko deemee nu huccuu dhiqa? agarsiiste. Intala tiyya moo? Ah. Ana Caphaatanaan hin deemee dalaga malee waan Baaba amma dhiis gaa guyyaa lamaaf goonaati san. San booda inni fayyada. No bakka nama beeku biraan dhaqaa dhiisu yaabo. Rabbi du'aa himanaa godheti nama qajeelaa akka rabbi akka dalagama akka rabbi Rabbiin naa. hiree tana waa hundaa rabbiin siyaasa du'aa uumaa sii Aamin godha. aamin. Silaa gaa ilmumaan keessaa baan jedhanii waa hundaa rabbiin gartee du'aa jira hayyee du'aa jira kutu ati maanuma milkooytaa deem. Aamin abbaa Dalagaa kana deemtee milkii birra si haa babaasu. Aamin, Deem aamin. rabbiin gartee tana sababa godheetuma. Kheyrumarraa si haa babaasu deem intala tiyya. Aamin baaba. Deem waa takka du'aa si godha hiyyaa Hayyee hin nageetti ol ciise abbaa. Hayyee ciise. Deem hayyee nagaan deem. Rabbi si haa milkeessu deem milkira si haa baasu. Ah yaa rabbi intala tiyya tana naa hiree naa tolchi. Ana Maal barbaadde? dalagaan barbaadeeti. Dalagaa ulaa namarra deemtee ulaa tuttumta. Maal dalaguu dandeessa? Uffataas dhiquun ni danda'a, meeshaas dhiquun ni danda'a, nyaatas dalaguun ni Maaliin danda'a. dalagde moo guyyaa dalagde? Maallaqa ittiin ajamaan ta'e ammatti guyyaatti hin dalaga. Waan Ati ati ulaarra deddeemtee maali dalayduu akkanaa jira? Ulaarra deddeemtee ulaa namaa tuttumuu. Rakkinumaan na godhe boolle. Rakkinni si godha hayyoo huccuu dhiquu ni beekta. Dalagaa hunda ni beekta. Uffata ammaa si kana ni dalayda gaa. Ayyee si ilaalaa huccuu si kanna. Haayisaa. Qabi hayyee. Dalagichi si qimee deemdike. Bishaan Bishaanis sifi kanas dura ni jira. Hayyee kanaan dhiqaame. Hayyee meeqa diidayyaa kana? Ani waa dhiqee hin beeku huccuu namaa gandarra deemee hin beekne egaa. Hanga kun waa xiqqishu 50 si kana. Wayyaa bobbaa kiyya dhukkubee mana ciisuuf jira. Allah huccuu laali meeqa jee huccuu waa xiqqishu 50 sifi kana fudhadhu. Yaa bobbaa kiyya dhukkubee nyaata hin qabnu waan takka mana keessaa hin qabnu laa uffata kan meeshaa. Hayyaa rabbi jecha 100 sifi kanaati amma dhiqaayyaa hanga kana. Ayyeesaa bishaaniif saabunaa. Bishaan sun narroota as duba jirti. Mee? Saabunaa sifi kana humna Waa hundinuutu jira. Dhiqi meeshaas dhiixa waa hedduun dalagaa qaba. Waan irra taa'u naa kennu. Hayyee sifi kana godha. Ayyeesaa. Yes, dalagaa argachuun kun wallaahi wabillaahi alhamdulillahi rabbil alamin bishaan kana as keessaa bu'inaan jechuun jirtiin isaanii. fixxee dhiisu deemta duba. Meeshaas kana si eeggattu waa meeqa siin hin jenne. Niin dhiqa Yoo meeshaas. huccuu dila kana fixxe duba huccuu hanga kana ilaa marra teessa. Kai meeshaas liitaa kai lafa. Ayyesaa. Maali ilaa manguma kana moo ilaa mana takka illee haadarra. Eh? Bilaash kana kana dhibba si kabale. Niin dhiqaa bara ammaan dhiqaa. Ayyaa kai meeshaas agarsiisa. Ayoo soo kana finne yoo ammoo maallaqa bilaash si kabala. Meeshaan dilli kun taganaa si eeggattu ati huccuu hanga sirra teessa laam. Dhiqi tana hundaa'u. Kunis meeshaadhaani. Gabbas gabbas. Meeshaa kana dhiqaan dhiqa. Meeshaan shilin 50 deem dhiqintan hayya dhibba sii kan yalla ammas meeshaan irra turi laan baay'een agarta. Ajaa'iba qabda akka. Meeshaa silaa marra turi gaanga huccuu ilaa marra turi jirtu ayyee. Inni koo huccuu tana fixi meeshaa tanas turu godhi. Gara ammas mana hayta siin hin jenne. Bilaashi maallaqa sii kafala. Hayyeessa. Akka nama miskiinaan mataa lafa kaayee kana nama laalti. Dafi dalage. Dafi hayyoo waan isin jedhe dafi godhi. Ni dalayda mana keessaas. Wayyaa rabbi kiyya. Osoon qabeenya qabaadhe wayin dhiqaa inni hin dhiqsiifadha anas akkana nama naa dhiqisu qadha. Hanga kana maallaqa meeshaa hanga kanaa huccuu hanga tanaa 150 batee maal gootiif? Abbaas kiyya kan dhukkubee san nyaata bitee juusa bitaaf moo? Moo nyaata mana keessa godhadhu bitaan? Wayyaa rabbii kiyya yaa rabbi yaa Allah keessaan mana baasta gaa. Maal asoo jirtisa? Homaatii miti sa'aa wanta naa ta'u jira. Maal? Siin dhagaama nan godhu jiru. Mee hoo nama rukuchiisaa nyaatuma kana nyaaddu mee. Waan nyaata. Garaa nama balleessita. Obboleeyyan hin qaba garaa nama balleessitaati. Bakka rabbiin nama dhaaban beekni nyaadhu nyaata kana. Na rafachiisu jirta mee nyaata nyaadhu. Nyaadhu dafi meeshaa tanas dhiqorseen haa. Hayyee. Maaluma ilaa amma irra turtu. Wayi na rifachiistee obboleettii tiyyaan obboleeyyan hin qabaafin garaan nan danda'u. Fidee dafi nyaadhu. Osoon abbaa kiyya dhukkubee mana jiru waan nyaata kun gannaa taraama. Baba, Oh. Alhamdulillah nagaan galte. nagaan hin gale. Maal lubbitee dhufte yaa? Rafuutti jirta? Nyaata naaf ergee xiyyaan badan dalage. Meeshaan Akkuma jettee mee dalaguma nama harkatte mee natti mee akkuma jettee dalagaa gaafatte natti mee yaani morii. Dhiis dalagaa dhiis mee. Eh? Insha Allah. Nyaaqana nyaannattee naa kennitee amma isaan sun deemte isaa takkaan ni beektaame. Jiruma kana gammachuu qabnaa beek. Nyaadhu baaba. Laal. Ka har'a kanatti. Fal'aana si fida maan kee. Ee fal'aana naa fidi harki kiyya kunoo guyyaa meeqa hin dhiqanne. Mee fal'aana naa fidi. Wayi wayi ani haabate. Wayi bagaan si dhale. Odoo ishii takkitti naa dhaluu baadhe. Har'a isaa eenyutu na laala mana kana keessatti. Babaayee. Bagaan si dhale yaaduma ishii. Bagaan si dhale. Nyaata namni nyaata irraa hambisee. Naa nyaadhu mee asis. Naa nyaadhu. An dadhabee. Naa nyaadhu. Keenya baabii amma bishaan hojjetu. Haganumas harkattee dhufte? Maallaqa wayii naan. Maallaqa illee nuuf fiddee? Maasha Allah wallah. Borillee dalagama akkanaatiin soqadha. Maasha Allah bagaan si dhalee. Meeshaa shantamaan hin dhiqee huccuu dhibbaan hin dhiqee. Dhibbaan dhiite. Meeshaalee qofa si dhiisise bakkuma takkatti. Huccuu dhiqee irraa bahee meeshaa dhiqee. Maasha Allah wallah yaa ilmootii abshiir. Hiree ta'e rabbiin haa agarsiisu. Amiin. Bagaan si dhalee garuu ilmoo qabaachuun gaarii osoo har'aan tana si dhaluu baadhe abshiir waa hundaaf siif hin jira. Meeqa meeqa ammaaliin godhaa duraan sumatti hin kenna. Qabadhuuti waan bittatummaan nu bitta. Ayee. Maa waa takka illee yaadini. Kai waan bitatte bitadhummaan tana. Nyaata deemtee nyaattaa yeroo. Ayee ma ture. Alhamdulillah yaa rabbi. Saganaan nyaadhaa hin jedhi. Taa'e baaba maal taate? Gadhiisiin achi irra deemnaa dhufe. Deemta wal baaba. Sai. Amata 2 gaheedhaa inni ijoo. Amata 2f deema. Dhugaadha. Baaba jiruun addunyaa tun nama deemti jira. Dhugaa beektaa hundi keenya abduun nurraan oolamu. Maaliif? Waan Amma jedhamtu. gaafa as obboleettiin tee bira dalagaa gaafa ati awwal nagartee wal barannu san ni beekta gaafa saniyyuu baabaan kiyya dhukkubee ciisu ture ni beekta. Niin beekama. Gaafa san ba'aa namaa kana dukkaana fa'aa meeshaa namaa buusee maal maal jedhaa ammaas bakka mana ijaarsaa kana dalaguu ture yaaboo. Wallaahi ana gammachiisuuf yaani inni waan hin ta'in jiru. Si amma dubanaa si jira mi isinni du'ee jira rabbi rahamtaa godhuu fi du'a amma goonaaf malee tan booda waan Aayo dabartan jecha duuti karamateen nuti sirraan oolu Dhugaa naan xiqqoon na dhagame osoo jiraate osoo ifaajee akkasin nan lapha'ee na guddisan osoo an jazaa kiyyi hin deebisini osoo an jechuun har'uma osoo sadarkaa irra gahe kana siif galee argee du'e des na jedha ture. Waan dabarte maal goona duba amma anaaf si jiraa ma hundaafuu ati yaadin sitti hin dhaga'amin. Ayee galata. Ayee. Ana qabda waan akkana akkana yaadin ta dabarte haa irraanfannu. Du'aa moo goonaaf wanni irraa goonu du'aa qofaa jira malee waan biraa silees hin takka illee. Ayee. Yaa maal goona du'aa hima godhaaf yaaboo. Alhamdulillah amma ilmoo qabna waan meeqa qabna. Alhamdulillah. Isaas rabbumaatu Rabbi gaa fadhiin malee jechuun Rabbi illee nama hin gatu siif galee osoo an sii waliin baratin faa rabbi hin godhin osoo du'ee faa siif galee har'a kophaa tiyyaan jira ture. Alhamdulillah immoo rabbi nama hin gatu siin illee baradhe kun amma ilmoo argadhe amma ta'e dila kanayyuu. Alhamdulillah jechuun hundaafuu Ee wallaahi. ati sitti hin dhaga'amin. Ayyee. Isa rabbi rahmataa godhu fi anaa sii jira. Bakka isaa hundi sii bu'ee naa sii guutuu hin yaadin sitti habbata qarsa hin sitti hin dhaga'amin.